Wayi. Nurraa nurraa achi deebi'i namni dhalu nu gubbatti. Ayyee oksum billaanii kakaddastaaraan ture akka dhiqamteertu ayyee akkam rawaan. Ishee ati waan takka hin mustariyaa ta'e si ilma namni gara qabu malee kan jijjiiramanii si gowwoomsite. Akkam akkam leesha wanti. Si gowwoomsite kaa ilma gowwaa si goote. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Ummukaa Dosuddi keessan akka nagaa fayyaa jirtanii nuti nagaa qabna. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ammas nageenya rabbi guddaan bakka jirtanii si waliin haa jiraatu isiniif haa fayyadu jechaa maal qabannee dhufne salaam jaame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummukaan akkamii nagaa fayyaa qabdanii akka nagaa fayyaa qabdan abdiin isinirraa qaba. Mee jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nama gurguddaa bakka adda addaa. Dalagu jirra guyyaa guutuu dalagaa oollee saniif isiniif viidiyoo maruuf jennee footaa gurguddaa haa darbanne fuunee jira. Akkasii darbanne. Namni nama keessaa hoo? Har'aa wanti qabanne isinii dhiyaanne Ummukaanus mana hin jirtu ganama mana baatee nuti piraankii isii gochuudhaaf jechuudha. Piraankiin isii godhullee maali mana kana walitti balleessinee jirra. Mana akka malee gooneeti isii eeguu deemne kan hunda sitaaraa irraa guurree garuu itti deebisnee jirra. Ammoo miinya ammoo itti deebisnee nashafnee asirratti yeroo san goggogaa haga nuti huccuu waan taa'ame itti goggogaa inni humna akkuma agartan kana manni akkana fakkaata. Har'a mana na Walirratti guurreeti mana naddafu jirra. Mukaarus dhaluu baate waan taateef osoo isiin quban qabaanne gisee sirte jiraatte nu bira jiraatte waan gadi hin teenyeef waan dirqama ka isiin gootu sun itti bareeduuf waan waa hojiin isiin hojjetus waan itti toluuf tana maaf heddullee ittiin toltu itti toluu dhabuu malillee ammallee taa'uun feetu. Waan taa'uun feetuuf waan kan isiin daddafsiisuuf fedhe gidaara faasaa wallee gidaara kanneen kan kana hunda Waan qabdu. rubsiiti moo nu lolti moo waan nu jettu walumaa ilaalla. Waan ni godhuu deemnu huccuu tana akkuma agartan dachaafnee jirra. Dachaafnee waa hunda tartiiba guuree jirra. Garuu amma wanni godhuu deemnu waa ciraa tokko nu hafe kan huccuu itti uffisna. Ammallee dachii akkana guuree tana walitti waa gaddi irratti gisee isiin dhufte jettee telefoona fayyadamna jechuudha. Maaliif akkana gootanii isiin jettee nu gaafatte nuti duraan addafuuf kaafnee amma garuu waan dadhabnee jirruuf hin dandeenyu saniif dhiifnee akkana godhuu jira kana. Kunoo asiin immoo xiqqisho tartiibni nuuf hafa jechuudha. Bakka tanatti isin yoo dhufte hin beeknu sun kaameeraan dhuunfatti hin jenneeti. Asitti bakka tana nu hafe dalagaa ta'a walitti ijoolleen kun akkuma agartan. Dadhabnee hin jirre. Namoota dadhabeetu jira. Amma akkam godhu yaana kana jechuudha. Kana akkuma agartan gadi guurti cadhi. Meeshaalee kana ol guurti kana wal balleessi. Walii balleessiteeti piraankii akka ajaa'ibaa kanatti si godhu. Hayya. Maal kana qalas? Makiina illee fitti makiina kana. Kanarraa akkuma agartan laala ayyoo fakkaata laala ayyoo. Ayya fakkaatu malee dadhabne nu nu itti Amina akkana agartan amina akkana darbu jirti. Wallaan hin darbine wanti gubattee kan oolan. Makiinaa kanatti. Mustaraan kana hundaa miti waan akkanaatu lafatti harkitee ni lolti beekte hanga takkitti taanoo. Eeyywa. Amma itti heddummaatanii maraatti baasa. Amma kana huccuu achitti tartiiba tartiiba walirratti dachaasne jira huccuu huccuu isii qofaa miti huccuu isii dillaa miti xurii qabdu garuu huccuu teenya hunda takaanusi kun taa gartan akka tarreen kun guutuun kakaanusi kun irra guddaan huccuu bakkeeyyaa jira. Akka tureessita leelaan hin jedhinaadha nuti gisa diraama dalaynu jijjiirachaa waan oolluuf saniif hunda irra deebi'eetumaan miica tamtu xuriidha tamtu xurii hin qabne waan addaan hin beekneef guutuu irra deebinee miin jechuudha useetumaan dachaasee kanneen wanti hin goone tartiiba huccuuf abbaa tokko godheetumaan godhe malee shurraa fi maali maali malee irratti hin gurre. Mana saniin garsiisa. Sitaaraan adiin tuni kurfaa sana irraa dhufte jechuudha lafa lafatti asitti afne tun taan immoo mana kanaa immoo sitaaraa ittuu deebisnee jirra. Nu guututti guututti irraa yaafnet gidaara kana faasnee xaagaa kana guutuu massaanee waa hunda goonee jirra mana kana jechuudha. Waan takka raffisnee huccuullee waan takka raffisnee huccuu guutuu miinjee teessiin borsaa keessaa qabdu malee teessiin lafa keetti kamtu turee fi kamtu taa'ee addaan hin beekne guututti naddafnee jechuudha. Kana fakkaata kurfaan irri baasee huccuun kuni boorsaa siiti huccuu cinaa tokko sitti sitti wanta goone bitachaa sitti deebisee hin jirra jechuudha. Kuni kurfaa hirriba akkuma agartan kana xiqqishoo siree tanallee bakka bakka duraanitti ni siisine itti tolaa ittiin tolu waan irraa beeknu hin jiru. Maali siisitanii lachuu mala yookaan itti toluu mala jechuudha. Gidaara qabsiifne bakka tanaan xiqqishoo gidaara ta'e siisine jechuudha. Siraan koppiraayit yaa koppiraayit xiqqeessi. Eewa koppiraayit xiqqeessi. Akkana asiin immoo huccuu tamiin jalletu jira ala. Huccuu dila ammallee kana huccuu hin dhiyaattu. Huccuu taphaan miidhe. Waan mana jira huccuu habbaa takka nama bisni guutuu minyee. Kana fakkaattee illee. Niseensa akkuma agarsiisan. Silaa haga kana guutuu dachaamtu takka osoo dhufuu baatte bareedaadha laakiin huccuu taphaati miti. Dhufuun isii iddoo lama waan ta'eef huccuu miinye kana agarte miti miinyee jechuun deemna jechuun waan takka hin tolchine hin miinye. Kana hunda wanni akkana gooneef gaddiinatti tolchuuf gaddiina dura garuu dadhabnee jira waan taaneef tolfadhu jechuun deemna. Ati sirreeffadhu kalaas gaddiine godhuu dadhabnee jirra. Ati tolfadhu. Ofumaan adda fadhu mana hinnaani gidaara kana guutuu faasnee jirra inni dachaasii deebisne jechuudha. Yeroo silaa akkas goonu san nama sadi qofa waan taaneef namni lama yoo dalage tokko daruurii dhaabbachaa viidiyoo waraabuu waan qabuuf nutti hin tolle saniif sinii waraabin jechuudha. Kana fakkaataa qopheessinee jirra amma gisee dhaloo qofa jechuudha. Yaada takka malee akkasiin hin yaadne fi mana kana hunda goonuuf akkasiin dura yaa'ne ganaan qophaa'aa maali maali hin jennee borus dhalaa rakkoon takka hin jirtu jechuudha inshaallah. Jirta kaa alhamdulillah hin beektu. Doolaara fakkaata harta harta waan alfiin fidee bira isaa akka doolaara godhee ilaaltu. Maali yaa jettu? Isin hundi gisee sana sisteekatti lafa kofaltanii piraantiin balleessina tamaam. Yooma yooma yaa mistariyaa dhuftee. Galaan galaan. ايوه خلاص خد خد خد. Ati silkii kee qabdu. ولا كل فرد وبرد. Kulfi. Irraan Maan. Mistariyaa dhuftee. Joy. Maal wanni? Maal? Maal ta'e darsi? Darsi kun? Irraa guurtan isa sitaaraa? Sitaaraa? Irraan guurre waan olii jirti hin martu. Miiccan haa? Hin miin. Wallaahi miiccan? Hin miin. Ija shaabuwwan. Meeshaa walitti qabamnaa si fakkaate malee hin miinne. Tan hunda oduu tapana sana jiru. Miiccanii irraa guurtanii maashaan dhabelee wallaahi. Miiccaniiti. Hayyaa. Hin miinye. Sibiilli qasaara keessatti gisee irraa guurtanii walitti qabdanii. Sibiila kamtu qasaara keessatti raakuu machee walitti sii qabnee gisee irraa guuraa qabdee. Utii dhiquun nyaanii nyaati yaanu. Miicu qaamni buufnee garuu ture dadhabnee jirra. Miici darsa kana guutuu hirmaafuu gagguru asumatti gurguruu nu dadhabsiisee jira. Duba yoo miicu hin deemne illee irraa guurtanii haala tiyyee. Miici irraa guurre haa dadhabne haa. Haa miicaalee jiru. Hin dandeenyu kan miici qaamni dhuftee beekti. Turaaroo haa hin jirreefi. Karaa isaa deemee boruu miicina. Boruu miica. Miici kan dalagachaa oolu. Wanti adiin gartuu maal rabbisu godhe amina. Duraan gurraatti bitte ati gisee bittu. Wallahi gurraatti hin binne adumaan bite. Laakiin xuriin qabdu ree gisee laaloo ijaan. Xuriin qabdu irraa mul'atu kaa gisee gadii kan. Amina maal taate dhiyoo tana gisee gidaara kana daddafnu naa miti sitaaraan tun hangam takka gurraattiidha. Wasaka akka gurraachum sinaan hin jenneetu wallaahi laazim maal taateeti. Amma sanuma kaati. Wallaahi nadiif amma akka ifti. Waay iftuu matti ka waan aduun ba aduu irraa kana sitaaraachi qabnee fatuu oliitas itti ifti amma kanaa fi akkanatti tokko sitaaraan. Guyyaa sanii isa duuba ifuma jirti. Aduun ifutti jirtu gaafa dukkanaa wanni guutuu. Waay maal si godhe sitti gabree gara isa mustariyaa. Waay. Ay wallaahi laazim ajaa'iba qabdan sin akka. Ati jiraatee waan beektu dura nama beektu si se'a bara. Kanarraa maal Ammoo fideefte amma waan kana dhisiiti. Ta'e hoo dandeesse nurraa akka kaase butuma kaafamtu. Mustariyaa jecha silee nurraa ufta dhabne. Maal godhe? Kan hunda kophaa hin kaasnaatiin tunillee nama gargaartu. Isaan jiraan isin gargaaranii egaan ganama beeyin namoota. خلاص مرت من مرت. Dalagaa maal nu gargaartu ta'e kana guutuu asirra isitu mana guutuu majlisa kana guutuu. Wallaahi laazim waddi dhukkuba alhamdulillah. Haa jira si dhukkubdu maal si godhu. Dhumaa waan akkanaa kana itti babbaachuu qabda akka daftee dhaltu. طيب وانتم gootan iree. Kana Wanta gosa isaan malee dalagaa dalagaa jettaa kana guutuu si waliin qabu dalagaadha. Tuni maali? Shaaxuraa maali keessa? Ati amma maal ta'e mustariyaa? Maaliin godhane? Dalagaa dhuqa. Dalagaa dhuqa namni hundi dawaa ofii beeku dawaa ta'e. طيب Nuti kana sii busneemi. أما لا Akka namni ni بس تحركي خي دلقت لهم دخلوا عندهم ما قديم زمان ندفوا أمو تسكت خلاص. Haayee Sudaan naddafaree haa jira maal? طبعا انت ما Maaltu waliin qabaa isin hin deemu ما naddafaree? نشوف انا درام درام انا Fitaa firaa naddafaa nadda. سيب انا خاطر هذا ده في Haa nam wayi ijoollee qabu dhuma dhuma attaan ijoollee kana guutuu asirratti ol daraddarte. Kana guutuunis osoo garaa qabuutiin daradaraa qabaa asii gaafa isin hin jirres. Maal rakkoo qaboo daraddaran? Mana keetti haa. An daraddaraa hoo isin hin jirre as lankumaa hoo qabaa leesh maa daraddartan? Akkan si jaawate amma akkana kana babbaachuu qabda. Ani dhaluuf hin deemaatii mana naa naddafu jiran jeeti yaada isin waan biraa tirfii biraa haasoo Dhaluuf itti waan dur jirti sooma mana dafa malee dhaluu mala daddafara hoo ajaa'iba. Haayee wasaa keessa dhalaniidha. Wasaa keessa dhalanii. وساقط الدرود Waan daaba dhuluu deemtu seete hoo. Meeshaan daaba dhalee. Lama lama dhaluu deemta. Daaba ni daabnee dhalatee hukumna kan. Dhaluu akka dhaluu deemta. Dafuu deemtu. Ilmoon daaba ilmoon daaba kitaabtu hin beektu ati garuu. Ilmoon daaba jaalala lama lafa guutuu kun daaba jaalala waan gurgurannee. Wallahi laazim daaba caalu. Haa kaatee jannaa tana Ee gurguru. gurgurannee wanti fayyada waan namni daaba guutuu nama as guutee nama biyya fakkaata kan. Namni daaba jaalala. Ani beekta akka daaba caalaa gurguramtu kana eega kana kana silaas keessaa gurguree gurguree immoo godhan tujjaara addunyaati. اما الماليزا حسب يدم انا قاعده دفع Mustariyaa ana daftuu akkamitti. هذا مستريح. Mustariyaa waliin qabatu baay'ee. تحركي. Huccuun dachaasichi jedhan sanoo. Namni jamsa. Maaltu dachaa duraan dachaa tuuti. Anaatu wanni godhate tunti yoon gara. Wayi isin tafi dachaa ho'itti asii dachaafti. Eessa tas deemta achi deemi kan nurraa. Wayi. Nurraa nurraa achi deemi namni dhalu nu gubbatti. Ayyee uqsum billahi ka haddastaaraan tura akka dhiqamteertu ayyee akka miraawaan. Shee ati waan takka hin beektu mustariyaa ta'e. Si ilma namni gara qabu malee kan jijjiirame nani si gowwoomsite. Akkam akkam leesha mallee. Si gowwoomsite kan ilma gowwaa si Leesha gowwoomsite. maana gowwoomsite. Waan akkana jiraatee jedhate wanti wasa kakkartu kana nadiifaa ta'e yoo kakattu amma. Sitaaraan gaafa dhiyoo. Astaghfirullah jedhee kakatti wallahi jedhee astaghfirullah jedhee rabbi si yaadheessu guyyaa sadi soomanta gaafa dadhabee. Amina. Amina gaafa dhiyoo kanaaf biltaaqaan daddafne tamaam. Kuniin isaa akkana gisee waa wallahi laazim laa gaafa dhiyoo akka akka maali gaa halluu kana dhaabbataatu xurii akkana kalleessa naan Ni jajjabaata tasii jedhu. Ni lallaafate kaatu kana lallaafisee aduu nyaate Aduu wayii aduu sitaaraa. akkana laaffiste nadiifa. Ati amma ka'eerraan. Astaghfirullah lazim. Reefu tana baatee mana kana. Gijeetam sitaaraa tun gadi buutee kan goggoitee asirratti ol deebifte jechuudha karaa akka tasaa. Jiituudhaan gamtu xiqqisho. Jiitu. Wallahi laazim xiqqoo jiitu. Astaghfirullah lazim. Ciyoon nama maraatu deemta kalaatiin tuni. Wallahi isiniin nama laatu deema malee fayyaa fayyaa. Anda michis maraatu deemta garaa qabdu. Leesh maali ayyee qaama seen nani gurra dirsee. Guuri faa. Dandaan diisaa haa kalaasanii sirdabeetiin dhufee boruu gurra. Hai as keessa ciisuu deemta duuba mana kana keessa. Eessaan ciisa? Eh? Mana kiyyaan dhaqee ciisa. Hai bar sunillee waliin gaddii qabee jira. Akkanuma jira. Awwaal raataa. Wallahi waliin gaddii. Wayi. ما انا قاعده مستريح مستريح ما انا قاعده. Hai sitaaraa buchee irra qofiste sama. مستريح ما انا قاعده. Ayyee. Wallahi kakkachu jirti beekte. Amina. Ah? Siree maaliet? Huccuun ala buusuudha qayyamni gaafurraa huccuun mana guutte. طيب سريع ما بك خلاص سريع. Sireen bakka hoo. Nu dararte ofirraa gad darbu kaalee taachisiisinee bara mana qabde. اه سريع سندرة. لا لا. Michi siree nu nu bitaa fi mustaree lafatti alfa beekte. ليش مالك؟ Ati mustara ma waan akkana Mana dhibbifti siree qaba mana Waan akkana gaafachuu dhiisiiti gisee baatu waan akka lukkuu kana kana nu bitteen dhufne nuti dadhabnee jirra. Lukkuu laaqana hin goone immaan beelaan ni jiraan. Laaqana goone. Laaqana goone haa goodu goone lukkuutti barbaanna. Yalla kana sitaaraatti deebisne. Eenyu deebisa Wanti irratti ol bahi. Mormi hundi na dhuka isaan buusa jiru sun jiru. Osoo isa buustuumi? Miixaan Hai otoo osoo miila irratti ol deebisuu deemna asii as ta'aa. Yaa istaanaan miixaa ija qabuun fedhinaaf haasee. Ija qabuun ol deebistee matiisa. Kun akkamitti kun akkamitti nadiifa jirti? Naa gartuu miidhaan. Hin beeku mucaan qalaa mucaan. Aduu aduun itti ifnaa naati si fakkaatte isa. Wallaahi nadiifa istaanaan. Itti zooree bara mukaan os dhiisaa. Nas zooree. Hin kakatiin kan mustariyaa guyyaa eega dhuftee nama kakatta. Guyyaa meeqa sammuu feeda qabu. ليش تعقان عندي كنا وين ما تعطي سين كنت لو دي منا نين ندفع جيتي يا لك ولا ندفع والله جلتو مالا. Hai astaghfirullah. Kanaas dhiisaa gaa namni akka. Dhukkeen taaqaan akkasii dhukkee sun hundi mana waa. Aan barru isinii fi mana. Addaanuu beektu bar latiifa fi basakaa khalaas dhiisaa nurraa adda. Naa booda. Laa mustariyaan waan daluuf dhiyaatteef jecha akkanatti afaan ni nadafa Si jecha. waan qalaan si yaaddi malee muka bara solaan ta'uu dabarsuu dandeessu. Ayyuutiin tun amma. Ayyuutiin tun amma ta duraan maqaa saalaa keessatti miti taanaa jirtu. Taqasalaa sirtu. Ay tanaas akkasii wayyaa rabbii xiyyaa asuma jaamsu fedha wallaahi. Ati bara waan dhalaa malee waan biraa osoo jiraatu ta'uu sitti hin mul'atu. Aan Dabarsuu gocha dandeessu. qasaalaa tana ni cincooyti jenneeti qasaalaa keessaa baasnee aduu irratti hafne. Kanneen namaas fidde. Ay miira kiyya ta'uu maal goota gadii. Tunis miicamte. Hayyee tun kan miicamte riqitti. Ancoodha malee. Namni waa خلاص dabarsuu هي dandeessu. استطاع عادي لدفنا فربع فربع برو لدفنا برو لدفنا Adi saaqee egaa كنت siifte. ما بار Istaandii. Ati mukaram deemte duuba dalagachuu dhiifte. ما انت لقد صح؟ Dalagadhu gaafa sirra si gaafana walitti isa. ما هو اللي Diraama dalaguu deemna. يلا خاين اسمع ما لا تندرى يقول يا طيب Walillaahi dadhabne karaa nu dadhabuu mirga qabu. خلاص هي بقرا الدنيا الخاين Kai jalaa dalagu. Kai jalaa. كمية تعبانة مدير Ee namni inni siin jedhe isaa jiran nama wal bituuf maali? Dhiisi gaa warra deebifachuu barbaade. Yoo wasa karra deebifachuu beeku. والله مين تعبان نظيفة شوف كويس يسون شو Uff wallahi maali dadhabne. وقتها بابا رميت جرات مرة Akka amma Keeka duraan maal jedhadha? Afaan teessa. Haa. ليش تنقع يقول الجنة نقول Dadhabne yaa. انقع نقول Xiqqoo hafuura baafanne jennaan mustariyaa dhuftee kuma nu gootu. Hojii kun isii gargaarra jennee kan meeshaa hunda babaasnee. طيب استيفاني سنقول ريب ما الان جرى على لا بنت ما انا يسندل مالي Darbii keessa بس عملت كنت ما سجلنا اللي بيهور Ay yaa si darbe isa. Intal. هاي جنبي كده جالس ما طيب Hojii teenya tun والله لازم لازم والله انت يوم ده لازم وجهك كنت تريد Huccuu xuraa baatafne. الدفتر ما موجود Aboo ati tuni ish ikrim beet biraanki sirra dalagu jira. Maali nama jira jala balleessita. Ish. Biraanki sirra dalagu jira. Mucaan jettee sun duuba biraanki amma biraanki kana kam goona jee. ما جيت من Loluu qabda ture kan biraanki namni gisee. مني نظيفة انت Dalagadhu haga si jechuun duuba sirra dhalatu dalagadhu haga si jedhu loluu qabda ture yaada. طيب ليش ما Giseen kana Biraanki sirra dalagu jira amma batti biraanki ta'e jala dila sana taaree meeshaa mana kana guutuu qabda batti biraanki itti garrara. Ish. Silaa waan biraa dhiisaa giseen kana baadhachuu siin jiru. Looluun qabdu ture. ليش ما قبلين ما بعد Fuudhii isa siin jedhu. Kottu sirraan kaayu. Walaa balleessite biraanki. والله بليت Akkasitti kun mukaanos biraankii balleessitee balleessite. طيب Sitti horee laas mungii na fakkaatu na gaarii kana afaan ala jijjiira malee وين جنبي هاي كلنا فكرت وانا نظيفة ترى بونجي Kun ana kaameraa bukkee shuf. Gartee? Amma duuba biraanki dubbadde mana kana guutuu dabalaati biraanki talaati das kan guutuu si guutu. Wallaan dhugaa bara. Wallaahi. اما مبنري هادي بتاعتي خلاص بدل Tola ده ليدن المفروض ده waan dalagin dalagin fudhannaa ree akka دوبا نظيفة زون الكوكا akka dura dalagu yoo gara galtee نظيفة زون الكوكا شكرا Ilma Ilmaan na gowwoomsite ilmis. Laa isin akkami yaadda istaaraa jitu gisee qabatte gubbaan ayyee hin argannu hin argannu. Maal qaqqabdu siin jaa maal Roobni maal keessatti rooba. Kaanus wallaahi laazim natti dhuftooti faradaa isaanii sana wallaahi ajaa'iba. Akkanaati yaa boo akkasii guutuu kanaatti daawwata sinaatti bilama. Wallaahi malee natti Saaraan tun waan isheen fakkaattu xurii keessa turan yaa Allah amma hojii koo. Qinxaa qinxaa fakkaatti qinxaa. Amee aarte gaama. Aish piraanki badde maal piraanki sanii jechaan darga kana guutuu kana dafnee inni gad deebise kana guutuu waan inni asitti gagguure laal laal qoshaasha laaddachiin muluu badde maal meeshaa qoshaasha keessaa guure si guure Naan addafamaa. sababa nadda sababa piraankiiti nama Kana piraanki sababa biraan kana dhaqee kana gootan nadaafa nalee yaataatu anaan naddafaaf shiru. Aywa. Waan nyaaddu qofa haala. Maal naddafta finne kalaas bara kun dachiin guutuu nadiifaar kanuma gaggaddeebisuu qofa nu hafe namuu shaantaa isaa fidatee huccuu isaatti guura Tayyii huccuma huccuu tanaan beekee malee barsiisaan naddafuu fe'ani. Huccuu tana beekte talaatti akka ishee mul'ateera akka ishee dho'iseera Ni mul'attee. Huccuun achi achi akka jirtu taqaanusi. Kalas laayyeessi ni haa taatu. Piraankiin keenyarraa kanuma fakkaata. Piraankiin illee miti piraankii nu jalaa balleessi. Mukaanotiin kofaltaa. Piraankii namaa balleessanii kofaltu yoo hima taate yoo hima taate. Manni nadiifa wallahi gammate khaalee istaaraan nadiifa gidaarri nadiifa. Duba xiqqishuma illee haa loluu qabdu reegi seerri lafaa si daddarbatee kanatti namni kana dalagadhu kana guurii kana sirreessi nyaa. Kanaas kaasi jarkaanillee kaasi. Baay'ee kanumaa laffaataniiti ol guurtanii mana kana daddafuu yaaddanii wali qabdanii lee shan aaruun qaburee xayyibba dubbitana dubbina waan aarsinee bara. Saniif laadini. Wallah ee waan innu nama daddafuu yaadee kanaa wali qabaame akkuma isin yaaddanii wali qabuu keessanii isin galatoonfachuun qabu malee loluun qabu haaslan waan naasa. Ayyee nuti piraank gootee nyami. Hedduu yaaddee jirtu. Wanta jala walatu. Amma isin dhugaa daddaftan koo keessa. Laddafnee wallahi gidaara kan mana mana hundaatu faasnee jirra. Gidaara guutuu dhiidhee si xaaqallee hunda faasnee deebisnee huccuu guutuu si miidhee jirra. Kurfaa chaanullee si wanta godhe jirra. Seenillee xiqqisho bakka isaa shirsii godhe jirra. Hin toltee hin toltuu laalla. Ayoo. Galatoo. Daa'imatti yoo siree asitti dhiphifte fa'aa ofirraa siisite achiin siree bira keenya jennee tachiisee siree beekte. Siree nutti xiqqaatte. Kaanus ima sirraa kan buufna waan biraa dhumne siree irraa. Kaanis maal akkuma. Akkasi piraankiin taphadde sana fakkaatti. Mukaanis piraankii fashaleessite. Piraankii fashaloite. Laakiin fashaleessine garuu utumaatu yaadni keenya waan dhiqan osoo Bareedu agartu. boo'e waan dhiqan osoo akkamitti lolree xayyiba. Mana san ilaallee manni san fa'aa bombidoosa. Illa laalee. Laalte kachaanu kanoo. Haa kana laalle. Kurfaa hirriba laalte. Kurfaa san bareedee jira hammi ishee huccuu teessan shaantaa fidattanii itti guurachuu qofa ati ciisuu qofa amma siree teetarra ol baate huccuu shaantaa nutti kennatta itti sii guurra takaanusis teetis attama baalta ofirraa baase ciisii dhiifama nu godhi hedduu dadhabdee alaa dhufte reefu namni ulaa sirraa barutti illee Lukkuu si bitanii. naatu irraan bareeda ulaa xiqqoo dhaabbatte achumatti aartee dhuftu. Dhageesse? Ulaan irraa banuu sannattu hin dhagaamne gisee mana arge mana naddafu jiran sanittiin biizii ta'an jeetiin firaa dhiise. Immoo isaan waan biraatiif taa'u jiran daanuu ayyee kalaas fixadha. Achirra ta'ee si gadee gujjirraadha. Piraankii kana dalagu jechuun wanti hin taane hin jiru. Akkana badu teessu ayyee. Gamtuma laalaa haa kalaas. Ayyee dalagafte kanuma fakkaataa viidiyoo hedduu sirriitti dheeressee jira viidiyoo dira malree funtanillee hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bye.